Bareedaadha. Bareeda obboleessa kiyya wallaahi. Bareeda wallaahi. Uumaan jettu. Nama jabaadha. Dhugatti nama jabaadha. Lakki lakki. Miskiina jalqaba teette san malee akka jedhamu san nama ga'u miti. Namni miskiinna kami? Namni miskiin Miskiina namaa jechuun nama kami? Nama ibaadaa hin qabne, nama akhiraa qooda akhiraa keessaa waa tokko hin qabne miskiina, duniyattis akhirattis miskiina. Namni jabaan, namni zaahida jedhamu, namni Rabbi sodaatu duniyaa irratti illee ibaadaa godha, akhiraadhaaf dabarfata. Waan har'a dalagate boru dhaqee haammata. Duniyaa irratti haga fedhe qabeenya qabaatu inni miskiina. Saniifuu miskiinummaan nama ibaadaa hin qabne miskiina yoo jenneen malee nama ibaadaa qabu tokkoon, nama akhiratti waa ol dabarfataa jiru tokkoon, nama sadaqatu, nama salaatu, nama soommanu akkamiin miskiina jennaan? Akhiratti waan qabu akhiratti dabarfataa jira. Sirri. Namni ibaadaa malee yoo jannata, yoo laa ilaaha illallah qabaate azaaba seenamoo jannata? Osoo laa ilaaha illallah qabuu, fakkeenyaaf yaani nam tokko muslima maqaadhaaf hin sagadu, namni kun du'e, namni kun maal jedhama? Dhiifama naa godhe jechuun akka biyya keenyaatti safuu cabsuu ta'a, akka argan fatwaa gochuullee nuun hayyamamu seerilleeni nu beekumsa hagas ga'ullee qabaanneetii miti, garuu hadiisa takkaan si hima. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu salaam nama islaamaatii fi nama kaafiraa jidduu garaagarummaan jiru yoo jiraate salaata jedhan. Waman tarakahaa faqad kafara. Namni salaata dhiise kafaree jira jedhan. Si galeemi? Naa galee. Saniifuu waa hundarra nuti egaa Rabbiin islaamummaan nu uume, fitratallahi allatii faxara annaasa alayha, islaamummaa irra dhalanne, islaamummaa irra guddanna, islaamummaa irra duuna. Jireenyi keenna, wanni itti hojjennu, wanni itti sadaqannu guutuun islaamummaadhaaf. Ati sheekotii keessaa eenyu dinqisiifatta? Eenyu dinqisiifatta? Tokkoffaa irratti eenyu dinqisiifatta? Sheekotii yoo jettu, fakkeenyaaf mee waan sheekotii filannoo naa kenne takka ammoo. Sheekotii Oromoo kana keessaa eenyu dinqisiifatta? Amma laal, sheekotii fakkeenyaaf kaati beektu an beekuu dhabuu danda'a. An yeroo baay'ee miidiyaatti nama nu beetee basically dhama namaa source isaa yoo beekedha. Fakkeenyaaf addunyaan guutuun aalima irraa ajaa'ibsiifattu. Hanga ammaa biyya keenya keessaa namni jabaan sadarkaa Afrikaatti ulamaa itti aanaa koree gamtaa ulamaa kan ta'ani Dr. Jeelaan Khadir. Rabbi umrii isaan haa dheeressu, nama jabaa akka biyyaattis qabnu, akka Afrikaattis Afrikaan guutuun itti aanaa bakka bu'aa ulamaa Afrikaati. Nama jechuun nama akkaan marartiillee qabuu fi nama akkaan jaaladhus. Ati yoo feete sheekotii miidiyaadhaan faan na gaafatuun malta. Abadan, akkasii dogoggoreen akkasitti nama akkasitti amanuu. Akkasitti amantee fi miti jechuun akkasitti amantee jechaa fi miti, barka kan keessa keetii beekee si himaan jiru, akka fakkeenyaatti siin jedhe. Sheekotii miidiyaa gubbaa yoo ka jettu taate akkas jechuu barbaadeetii miti an. Nama miidiyaa irra jiraatan osoo hin taane namoota lafarra jiran follow upiin isaanii warra dachiirraa si himuu barbaadeeti. Ulamaa'a gurguddaa fakkeenyaa fi ka akka Sheekh Ahmad Watar fa'aa jira. Rabbi rahmata isaanii haa godhu, ka akka Sheekh Adam Tuulaa fa'aa jira. Ka akka Sheekh Ahmad Zabuur fa'aa jira Harargee keessa yoo dhufte. Yoo Arsii keessa dhufte ulamaa akka Haaji Yusuf Ciroo fa'aatu jira. Si galeemi? Ulamaan haganan jedhamne biyyoota hedduu keessa jiran. Ammas biratti garaagarummaan jiru wanni beekamuu qabu maali? Tokko aalimaa, tokko daa'iidha, tokko sheekaa. Si galeemi? Garaagarummaa jira. Tokko ustaaza, fakkeenyaa fi akkuma ustaazaatti ustaaza jechuun hin dandeetta. Maqaa kabajaa kennitee fi nama kana waa beekaa, diin himaa, maqaa taate. Sirri gabaabsaan obboleessa, dubbii dhadheertu fudhachuu hin danda'u. Mataan kiyya riimooniin dhiituun daftee guutamti. Waa sadii nasiyaa naa dhaami, akka obboleetiin ta'e fuullatti, akka obboleettan Oromootti gaggabaabsi, waa sadii nasiyaa sadii naa dhaami, gaggabaabsi, dubbii gaggabaabduun fedhaa, dhiifamaa jishee mucaa keenya. Ni qeebalta. Ni qeebalta. Anaa si gaafatame nasiyaa sadii taate naa dhaamuu Ni qabdu qeebalta. jala. Een hin qeebalata. Ni qeebaltaa waan sin jedhu. Shaadaan hin qabaa shaadaan hin qabaa. Laa waan qoosa akkasii miti qoosa shaadaani rasuula rabbi alayhi salaam qulu laa ilaaha illallah tuflihu jedhan yeroo baay'ee irra deddeebi'aa ayyuha alladhiina aamanu aaminu warrummaan amantanuu amanaa jaa rabbi ammas ammoo imaana keessan jaddidu imaanakum biqawli laa ilaaha illallah imaana keessan jecha laa ilaaha illallah jedhu kanaan haaromsaa jedhan san rakkoon qabu jechuun yeroo hundayyuu fakkeenyaaf namni yoo rifatee yoo karaa deemu laa ilaaha illallah jechuu danda'a ammaa rakkoon qabu kunniin. Waan sadii naadhaan jettee sadiin sii dhaamu keessaa sadii sii dhaamu keessaa arraba kan kee kana jiidhaa rabbi sirratti uume dhara dalaydaaf yookaan dharaan dubbattaaf yookaan namaan arrabsitaaf osoo hin taane osoo sirratti hin gogiin arraba jiidhaa kanan An gurbaa kana nin beeka mucaan kun maarree mucaan hin beeka beekaa tan akkana godhadha mucaan min zamaan hin beeka wallahi. Jabla akka haya itti fufi. Shabaaba wattaatiin akka wattaatiitti itti haasoo jira. Hayyee. Itti fufi bareedaa kan jedhiifa. Wanni nan sii dhaamu barbaade arrabni kun jiidhaadhaan waan namatti dubbattu jirtu kun. Arraba kan kee qabii hayyee. Namaan hin rarrabsiin, na wayiin hin tuffatiin waan jedhin wanni arrabni namatti hin finne hin jiru jedhan. Waa hunda dursa arraba ofirraa eegaa jedhan. Akkasii. Tokko jedhe. Akka jedhe. Takka. Lammaffaa jechuun yeroo dheeraadhaaf waan miidiyaa kana gubbatti argaa tureef yookaan siifi osoo hin taane akkuma waliigalaa siimuu barbaade rifeensa haa ta'u Wasa dinaadhaan rakkoon qabu. Rifeensa kee haa ta'u rifeensa kee haa ta'u qaama kee bareedaa kana satriidhaan maaf akka ta'e beekta akkuma mul'ataa deemeen adaduma mul'ataa deemeen rakasaa deema yoo waan tokko namni arguudhaaf ni sattaraa ni qaalessa. Kabiraa miti gamoo tokko yoo ijaaran jalqaba gadi hin baasan itti maraniiti bakka takka gabbaasan. Sattaradhu nama jii. Hayyee. Na gala. Sadaffaa immoo waan silaa tokkoffaa irra si dhaamu ka si dhaamu haala kam keessattu jiraattu sodaa rabbiitii fi ibaadaa jabeessitee akka gootu si dhaamu. Bareeda. Galatoo. Waa si gaafadhu. Ayyee. Fuullee namaa akkam si fakkaatti? Miilaan akkatti sitti naaru. Fuullee namaa akkam si fakkaatti? Fuullee namaa akkam si fakkaatti? Gisee kan laalte sitti naaru dhugaa. Ilmaan mataa keetii kan dhimee fuulleedha. Shadditti dubbatu haa. No, akka Harma dho'isi harma kiyyaa maal siin jedhu. No, akkas hin jedhin kaawwan amma reefu siin jedhe deebitee kaasaa jirta akkas hin jedhin haa jedhiituma sirra deemu. Oromoo baala gaa buleessa kiyyaa asna laalanii harma naan jechuu jiran uummanni kun bakka nyaatin beeku. Haa itti fafeetu si. Yoo siin jedhanii rakkoo siin jedhanii mi haaya ni sataradhaa yoo jetteen deebii gabaabaadha injifattee jirta waan ta'eef injifatu yaali malee mormii yaalin. Atuun injifatte hayyee bakka inni dhorfadha. Hayyee itti fufi. Fuulleen nama akkam. Ee akka isaan ta'ee taanii walii galla haa kuulleeni. Bar nama gaarii. Bar jaarsa gaarii fi obboleessa gaariidha. Obboleessa gaarii dhabuu kan nu godhee bar malee nuti uummata qaqqajeelaadha yaa mucaa keenya bareedaa. Wallaahi laazim nuti uummata qaqqajeelaa bar dubartii jechuun nama qalbii laafu nama itti himan fudhatu bar dubartiin miskiina bar dubartiin tun sii galtee obboleessa gaarii tokko dhabneet jaarsa gaarii tokko bira dhabnee sheekotiin istoofrullaa iddoo nu dheessitee iyyaala suqnu isaa malee nuti wallaahi dhalaan teenya guutuu waan ta'e osoo silaa nama gaarii argatte nama gaarii taate sii galtee wallaahi laazim anam mucaan kun guyyaa 3 qofa osoo hojii haasee kanatti wallaahi imaan ajaa'ibaa kanaan na seena mucaa keenya mee haasee lubbuu wallaahi haasee sorry itti haasee. Ayyaa rakkoon qabu laal amma wanni gochuu qabdu maal akka jiru ni beektaa kullee wallaahi dhugaadha. Makmaaksa naannoo keenya makmaaksa akka yoo si hime hiikuu ni dandeessaa? Hin danda'e Oromoodhaan danda'e. Lafa margaa madda dhibaa lafa maddaa marga dhibaa jedhan lafa margaa madda dhibaa lafa maddaa marga dhibaa. Gaagalee. Galeemi. Fakkeenyaaf amma sheekkooti yoo jette islaamummaa bakka bu'ee quraana bakka bu'ee hadiisa bakka bu'eetii miti uf bakka bu'ee nama dhuunfaa tokko maqaa sheekummaa isaa san lafa kaa'ee. Hatta Rasuulli Rabbi alayhi salaam hadiisa dhugama sii hima, waan nabiin keenya jedhan dhoksuun hin ta'u. Namni tokko jedhan yoo ka zinaa dalagu taate, yeroo zinaa dalagu san imaana san mulqatee imaana lafa kaayetiin. Hayyee. Galami saniifuu. Yaa Rabbii kiyya, akkamiin ta'a? Haya. Haala imaana hin qabneen zinaa dalaga jechuudha. Hadiisa Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu salaam. Saniifuu namni tokko sheekotii hunda bakka bu'aa yookaan islaamummaa qur'aanaaf hadiisa bakka bu'aa jechaa miti. Namni dhuunfaa tokko yoo balleesse. Bakka hin bu'u sirrii. أحسن إلى الناس فإن المسيء يكفي إساءته. Ati nama tokko ati khayru isaa hundaa sharri abbamatitu dhufa yeroo hundayyuu. Saniifuu namni tokko tasa ta'ee zulmiidhaaf ni milkaa'uu hin danda'a. Garuu boolla san osoo gad fageessuu baate, boolla zulmiif qotu san dabree isatu itti bu'uun mala waan ta'eef. Ati fakkeenyaaf namoota biraa tolerance tazkiyaa kennuun duratti ani nama akkamiitii? Umar ibn Khattab waan jedhu, "حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا" jedha. Guyyaa qiyaamaa osoo isin qoramin dura dafaaf qoraa jedha duniyaa gubbatti. Sirrii, jecha bareedaadha. Yaa agarteemi, namni fakkii akkasuma duniyaa keessatti illee ati nama tokkoon hamaadha, nama tokkoon badaa yoo jechuuf deemte, aniin kunoo nama akkam? An namni maal naan jedha? Backgroundiin kiyya waan akkamii? Seenaa akkamii dabarfadhee lafaa qaba? Mucaa follow godha, uummata cablaaqaa follow mucaa godha. Mucaa keenya kuni follow godha, uummata bosona numa gootanii cablaaqaa follow godha isin. Amma reefu arraba kan kee qabaduu naan jee waan taateef, arraba kiyya amma mute godheetiin arraba kiyya qabachaa jira. Jedhin si birra namni yoo itti amane follow ni godha. Yoo itti amane dirqiin follow godha jechuudha. Dhagee wallaa baga namtuun jiin ilaala dhagee mute godhee fintaa sirkii biraatti na daawwachaa jira. Haa, itti fufee, hamtuun jenne. Saniifuu namoota yeroo hedduudhaaf nama tokkoon hamaa jechuu yoo baate, nama tokkoon gaariidha jechuu baate, an nama akkamiiti? Namni hawaasni ilaalcha akkamii naa qaba? Namni fageenya irraa na beeku, maatiin kiyya ilaalcha akkamii naa qaba? Daddaftee ati iftante if gamaagamtee isa argatuu hin dandeenye, nama biraallee argatuu hin dandeette jechuudha. Sirri. Akkas hin jechuu fedha fuullee keenya. Dhiifamas naa godhe kaayoo haasoo anis daangaa sitti dabalee takka ammoo qalbii si cabse hin beeku. Laa, galatoomi, wallaahi waan bareeddu na see bareeddu na dhaamte baleessa hiikaale. Namni haqa hin jaalanne beeku namaa miti. Kan nama haqa jaalatu beeku. Amantus amanu baatus nama haqa jaalatu. Nama kanaafuu galatoomii akkas reefu sitti hin kijibe sin beekaa. Ana immoo amma nan beektu jechuun mirga qabaa miire. Ay. Prankii maal uummatatti taphatu jirta? Kan kanatti akkas godhii naa dhufte, ulfaadha obboleessa kiyya, galatoomii waan bareeddu na dhaamte, fayyaa argadhu. Atilleen fayyaa argadhu. Ammas wanta akkasii dabaluu fi tiyya. Feeruma kiyyaan kaati jette malee. Dabale, rakkoon qabu. Dheeraan fadhi. Eeganaa kennite obsi dhageeffadhuudha. Suubadhee jira. Moodii kee waan argeef anuu nama akkasitti osoo dandeettii dheeressuu illee hin qabu dheeressusi. Allah, wanni kun azaaba nama itti, wanni kun jannata nama itti quban fedhan malee asii seenaa wajjin danda'u. Mataan dhukkubamu mataa kana arabaa ta'u mata 12 mana namaa dalage, mataa shashakna ta'e narra laayila waggaa 12 wallahi mana arabaa dalage boqonnaa malee waan taateef madaamii sammuu cinaata kana keessaa fudhate, amma xiqqoo xiqqoon if beekan. Rabbi haara si haa baafachiisu, duniyaatti illee akhiratti illee. Waan sin jechuu fedhe, dhugaa qabda wallaahi, jechuun irra ilaalamu jarana namni martuu jechuun كل إناء ينضح بما فيه, namni martuu waan keessa jirutu ol fiila. Jaalateetii miti namni yoo tamaarraru, yoo waa jedhu, yoo sadarkaalee hama hamaa murteessu jaalatee hin akka hin taane beekaa. Wanni isin beekuu qabdan, fakkeenyaaf mayitiin dhengada dabarte jaalattee akkasiif goote akka lamuu duniyaa tana gubbatti hin deebine akka beektu. Osoo beektu namni murtii jaalateetii miti kawaa lafaa kee. Wanni lammaffaa, namni miidiyaa kun nama maraacha. Ati Rabbi si hadiisu hundaafu. Amma maaltu jira beektaa kullee? أن الأمهات مدرسة الأولاد jedhan. Dubarti jechuun, haadha jechuun mana barumsaa, yuunivarsiitii, kolleejjii ilmaaniiti. Ati fakkeenyaaf ummaa kee irraa waa meeqa baratte osoo hin jabaatin, osoo hin guddatin, osoo hin dhufin, osoo sadarkaa tana irra hin gahin? Dubartiin kabajaadha. Fakkeenyaaf gaafa ijoollummaa ganda keessa jirtan uffanni ati uffattuu fi ijoolleen uffata dhiiraa uffattu takkaa? Yoo xiqqaate ni sattaratti, qaama isaanii kana hunda akka gaarii sattaratti. Ijoolleen maal xixiqqishuun ijoollee shamaraatu, garuu ijoolleen dhiira uffata ciccitaallee, uffata daalachallee, uffata maalillee, xuraawaallee uffatanii akka fedhan yoo deeman diriiraa bareeda. Wanni dubartii jedhamu kun kabajaadha. Wannummaan jechuun jechummaan dubartii ibsu yoo jiraate kabajaa jechuun jedhu qofatu ibsuu danda'a. Wayyooma jedhanii naannoo keenyatti waan kabajaa oliiti jecha kabajaa olitti agarsiisu wayyooma jechuun naannoo keenyatti Arsii keessatti. Kabajaa kana ammoo yeroo baay'ee ati amma kabaja qabda hawaasa kan kee keessatti, situ teessoo sana, kursii sana gammaa situ jalaa hin fuudhin. Teessoo kursii kabajaa kana abbaa matiif jalaan deemaa meere? Dubartiin haadha dhiiraati. Dubartiin ta dhiira horte. Anna waraa'a kulla rajulin qawiyyin waraa'ahu imra'a qawiyya. Dhiira jajjabaa hunda duuba dubartii jajjabatu jira. Fakkeenyaaf Nabii Rabbii alayhi salaatu salaam ka hoosise eenyudha? Halimata Sa'diyyaa faatu hoosise. Ta guddifte hoo Barakaa fa'atu jira. Habashaa keenya irraasi biyya tanaa baate. Dubartiin jajjabduun Islaamummaa keessatti gahee olaanaa qabdu keessaa haadha Ammaar fa'a, Sumayyaa, tan qaama saalaa keessa waraanamtee Islaamummaaf jecha gatii hagas geettu kafaltee seenaan isii ilaa yawmil qiyaamaa dubbatamu. Sii galeemi? Akkasuma ammoo dhiirri tokko jabaa tahuudhaaf dubartii jajjabaa of duuba qabaatuu qaba. Laal waan mooraalii jedhamu jira, saayikoo ilma namaa ittiin tiisan. Namni abshir, fakkeenyaaf Rabbi Qur'aanaan dubbatee namoonni gaddan ni jiran, namoonni yookaan abbaan irraa du'an, obboleeyyan irraa du'an, namni hedduun irraa du'an. Wa abshiruu bil jannati allati kuntum tu'adun, abshir jedha Rabbi Qur'aanaan. An jechoota keessaa jechoota akkaan jaaladhuu fi dinqisiifadhoo jiraate jecha abshir jedhu kana. Abshiriin abdii namaa kan itti dhugaa sirrii. Hedduu abdii si kutachiisuu irra abdii namaa kennuu irra hin jiru. Namni fakkeenyaaf duniyaa gubbaa sii jirtu amma si rifachiisee, atiin tun nama hamtuudha, atiin tun nama jallattuudha, nama fokkattuudha, nama Rabbi azaabaaf duniyaa gubbaa si qopheessee asoo amma kitaaba hin jirre kana sitti hagam si onneedha. Sirrii. Nama rifachiisu jechuun rahmanni Rabbii bal'aa kana osoo jiruu abdii wal kutachiisuun, wal nufachiisuun, bakka kitaaba jahannamii qofaa wal sodaachisuun naannoon qabu. Namni martu carraa wanni namni tokkochi clearance qabu hin jiru. Ati nama jannataati duniyaa kana gubbatti. Wallah yaa Rabbi qajeelchi. Martuu jabaatee gad jedhee dalagatee jijjiiramu, akkuma duniyaa tana akka gad jettee dalagattee jijjiiramtu, gatii kafaltee aakhiraallee. Alaa inna sil'ata Allaahi ghaaliya, meeshaan Rabbii hedduu qaaliidha, laaftutti wanni argamu tokko hin jiru. Ati jiraatuuf gatii meeqa kafaltee jirta? Halkan meeqa keessa dukkana meeqa dabarsite? Ayyee. Saree meeqas nyaatee oole? Laaftutti irra geenu. Jiraatumaafuu jecha. Duniyaa tana gubbattuu jiraattee dinagdeenuu jijjiiramuuf, bulumaaf, lubbuma ta'ee nageenya kan kee eeggatuuf jecha gatii meeqa kafaltee jirta? Jarana mee warri dubarrallee tetteettan, warri koollee jalallee jirtan, warri nallee jirtan, dhageeffadhaa. Wallaahi namni gatii kafalu qaba, gatii kafaleen jiraata. Namni har'a mana sharaa ciccitaa tokko keessa galuu fi gamoo abbaa viillaa abbaa afurii shanii kana keessa galu lafaa ka'ee duniyaan sun itti dhufte, nama tokko duniyaan deemtee dhuftu hin jirtu. Isatu dhaqee qabsaawee, gad jedhee dalagatee, ciniinfatee, obsee, dhoksee, qooqa bulee waa meeqaan dhufti. Duniyammaan fokkattuun, duniyammaan rakasaa tun. Duniyammaan ati makiinaa bareedaa akkana gangalchaa deemtu takkatti maal lafaan si dhooftee lubbuu tante keessa si balleessitu. Sirrii. Yaa obboleewwan keenya, jajjabaadhaa, if jabeessaa. Namoota ammoo amma reefuu tana comment hedduu takka argut ture. Homaa abdii wal kutachiisuun, nama tokko nama osoo lubbuun jiru, osoo shahaadaan isa dhaqqabdee jirtu, osoo wajji haasa'uu dandeenyu abdii walirraa muruun, nama rifachiisuun, hammeenyaa walii muruun waan takka gaarii miti. Saniifuu namni. Ibaadaadhaan tana gubba ibaadaa qofa jabaatuudha sharxiin. Akkanumatti yaa Rabbi nu fudhuudha wanni nurraa eegamu du'aa'ii keessattilleen. Yaa Rabbi shahaadaan adda nun baasin, ibaadaan adda nun baasin, qabrii teenna nutti hin dukkaneessin, ibaadaadhaan qabrii teenna nu ibsi. Kun du'aa'iin nama hundaa ta'uu qaba. Yookaan nama tokko fakkeenyaaf akkanuma jibbiteef anilleen si waliin jibbuu qabaa? Reefu komiitii namoota hedduu takka argutu ture. Irraa baasi irraa bahi maali mee maal wanni an fakkeenyaaf amma isii irraa.